biraatu waraabdanii waraabaa biraan naagaa. Erguma erguma fuune erguma boru jireenya ishee wajjin horachuu hin barbaanne kolkoloo maal gocha isheetti dhaqxee ishiis jaalatte silaa nuti dubartiin tuni lapheen teenya tuni hir'attu hir'attuudha nuti. Hanqoo wayii qabna lapheen teenya tun hanqoo wayii qabdi. Dhiira kanatti dhiyaannu laphuma maladeen isaanitti dhiyaanna. Laphuma maladeen isaan jaallanna. Silaa'uu intalli kun si jaallatte intalli kun siif dhiphatte intalli kun kunoo lubbuu kiyya siif hin laadha sin jette maaliif ishii boochista? Yoo bakka yoo ishiin barbaanne mee beekaa yoo ishiin barbaanne yoo jaalala dhugaatiin ishiin illee teechistee akka nama barateetitti teechistee bariyaa haadhoo koo bariyaa buchee koo bariyaa qomoo koo ani bara akkana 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 kanaafuu jireenya kee jiraadhu ani obboleessa kee qulqullu jettee biraan deemtuu jedheen baraan warruma dhiiraa kanaanu. Ani sijjammarum dhiira miidiyaa fayyadamu ittiin oromoo siin jaalladhu sana. Qulqulluu gabaree ittiin orma deemeen gabaree kana maan beekne la ambootti jilbaan ga'ee qonna isaa qotatu. Keessan ijoo maaloo haadhoo koo ani waliin na boochisu waa baay'ee jira dhiiruma tultulla kanan boo'ani maa boo sanuu dhiira zabana kanaa dhiira ganama kabraa galgala kabraa hin sobaa hin sobaa hin sobaa isin dhiira kanan beektanii ijoollee dhiira kanan beektanii. Dhiirri hin sobaa miseenjara irraa niitii biraa qabaa imoo irraa niitii biraa qabaa waasaap irraa niitii meeqa qaba tiktok maamadoon kun niitii meeqa qaba. Yaa obboleettii kiyya hin soba inni bakka hundaa niitii qaba inni. Hin soba dhiirri dhiiraa jettanii hin boo'inaa kolkolaa'inaa kolkoloo hin ta'inaa viidiyoon isin amma dhiiraa jettanii boossan kun boru jireenya keessaan balleessuu danda'a. Boru abbaa manaa uummattanaati nama akkanaati siin jechuu danda'a. Viidiyoon kun asii fuudhamee feesbuuk irratti maxxanfama, yuutuub irratti maxxanfama. Boru jireenya kee balleessa. Boru ilmoon tee si kofalti. Maadaa qabdaa atoo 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 wuddiidha. Atoo wuddiidha shamarri biyya arabaa wuddiidha atoo maadaa qabdaa. Nuti shamarran biyya arabaa wuddi. Ani laal fungoos ta'u bishooftuus ta'u maaloos ta'u rabbiif galata rabbumaan na uumeemi. Dooniyyaa godheeti san na uume nama monaanizaas godhe kan nama uume rabbiimi. Nama kana rabbumaa uumeemi. Rabbiifu ani dhiirri nattu nurga'u. ብጠብሱ ራሱ አይሸተኝም። ኮልኮሎ ani birri ብቻ natti mi'a. ብር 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 ለብር ነው ከሀገር የወጣሁት ምሽ ለወንድ ልጅ የክርብ ቤቱ ወንድ ልጅ ወላ አሰን ክርብ ቤቱ ሹ ሄደ ኦፊን አልቸን jedhe saffaa balti jedhaan yaa yaa kadiiri jiruun kolkolooftee kootu natti as deebiin mana kanaa jedhette booji takka baante rabbii futish hin fedhu ani hin fedhu ani አልፈልግም ትሽ amma kun amma amma kun amma irsanii si ta'ee si hojii isa amma ani akkatti isaa boo'eetiin amma ani isaa akkatti akkatti naan yoo gadi bahee afaan haadha koo banee amma inni nattoo deebi'ee irsa koo naa ta'e osoo waliin jiraadhaa kolkoloo. Dhiira akkana dhiira dayyuusoodha kun yoo dhiira dayyuusoodha dhiirri dubartii boochisu iyyuu dayyuusoodha. Dhiirri dhiirri dhiira dhiirummaadhaan sadi rarraafattee jirtu dubartiin boochistu beektaa dubartiin boochistu yoo deemullee barbaadde yoo addaan bahullee barbaadan ani rakkoo akkanaa qaba bakka obboleettii kiyya nagaa ta'e maa salaama jedheet gaggeessa malee hin boochisu dayyuusoo kan nama boochisu dayyuusa dhiira haadha raawwu kan sadi rarraafatte hunduu dhiira isin biratti maa jiru dayyuusoon sadi mararraafata bara hish. Aboo ijoolleen tingisu nama aarsitan baay'isee nama aarsitu rabbi ijoolleen tingisu warri dhiiraa kun tish tish dhiirri tun tish shuxii mee dhibba haadha raawwu ganaa dubartii boochisan abbe itti himteen gaggeessitu adeemtu barbaanne illee yaa obboleettii tiyyaa ani bakka ammaan booda jireenya biraa qaba ani ka biraa qaba atis jireenya biraa jiraadhu nagaatti maas salaama yeroo hiya galbeetteen gaggeessitu. Ganaa ishiin amma bara ishiin boochee boochee waan taatu wallaaltee dhuftee asirratti bar maqaa isaa illee faarsitee bo'aa jirti jechuudha. Kolkoloo dhiira shuxii dayyuusoo dayyuusoo dawule kan akkana kan qasidii namatti daffaa tish sijjammarim dhiirri dhiiraan boo'inaa siin warri dubartootaa kun waliin loggoma dhootoo taa'e maal baasaa isaa boossaa haadha raawwu. Maali kan hiraa bo'anii fi rabbiifu. Fuula ittoo maali kan dhiiraa bu'aniif ijoo shish. Dhiira jechuun kostor ka jedhu. Luxxu luxxiin si jabba dhiira luxxu luxxi. Dhiira social media kana si jabba saruu. Dhiira gabareetti Oromoo ijoollee ka biyya jiru kanumaan beekne nagaa. ከሁሉም ነፃ የሆነ ኦሮሞ maarraa gootan isin kan galgal ani amma dubartoonni teenya tun bar sammuun ishee sirrii hin jiru. Sammuun ishee sirrii hin jiru, dhugaa rabbi. Gara arabaa taate ganaayi fiqireen ishee qaba. Maali fiqir akkamitti isin qabaa ijoollee fiqireen kun? Natti maamiyaan illee naa qabu. እኔ ግርም እኮ ነው የምትሉኝ በእውነት ማርያምን፣ እኔ ግርም ነው የምትሉኝ። ዝም ብዬ ሳስባችሁ ምንድን ነው ጭንቅላታችሁ ነው የምለው። ጭንቅlaatiin kiyyaaf kan keessa maadda ta'e እንጃ። Kanaamma dhiira luqqaatu kan Messenger keessatti hanbaraa fuutee jirtu, kan immoo keessatti hanbaraa fuutee jirtu, yaa maaloo kiyya, yaa akkasii kiyya jiruun na golgolooftee maloo. Ani abbaa ta'e ani kan na boochisu waa'ee jireenya kiyya, akkamittiin garbummaa arabaa tana jalaa baha, akkamittiin dalagadhee qammamadhee biyya koo gala, jireenya kiyya jiraadha. Tanaan na boochisa. Irra deebi immoo waa'ee maatii kootii na boochisaan. Rakkoon maatii kiyyaa na boocisa. Rakkinni haadha kiyyaa na boocisa. Rakkinni abbaa kiyyaa na boocisa. Keessattuu abbaa koo lubbuu tana ittiin abbaa kiyya jaalladhaan. Hamtuun abbaa kiyya na harkaa hin tuqin. Waa'een abbaa kiyya yaadallee hin bu'a malee dhiira dayyuusoo kan ganama dhufee galgala deemu je'ee imimmaan zalalaa takka hin buusan. Zalalaa takka. Allaa baak habibti habibti, maaltu sirraa hanqate? Achi garagali, as garagali, yaa maaloo, yaa naqabi naqaqqabi, as naqabi, achi naqabi isaa malee maaltu sirraa annase? Haa buleetti koo, dalagaa kee hoo fixxe, harakaata kee ofirraa goggootee dumbushbush hin jettu kun akka gannii kana bar kanattu luqqaatu taatanii deemtan barase kanattu goggogdan bar. Hin yaaddu kan yaaddu, biyyaa hin yaaddan, haadhaa hin yaaddan, abbaa hin yaaddan, obboleessaa hin yaaddan, jireenya keessan hin yaaddan, maammadoodhaa hin yaaddan. Maan adda woluu dideettee yaadda, maan attaasa'uu dideettee yaadda, kolkolee taatee deemta. Kana warii bonnitti bu'e namni kolkoloo ለወንድ ልጅ ብላ እዚህ ታለቅሳለች። ደዩስ ደዩስ ስለችው dhiirri dubartii boochisус dayyuus, dubartii dhiiraa boochisus dayyuus, baay'isee dayyuus dayyuus dayyuusa lamaan tola argatee bu'atti. Shuxiiwwan haadha. Akka fakkattu daalacha tokko dhabu maaltu na boochise? Maanoo maaltu na boochise? Hoo hoo deeme haa deemu, akka fakkattu wal gidgidii tokko waa dhabaa majoo. Majoo maa tokko dhabdanii barree rabbiifu kunis hoo deeme si jammareem dhiirri deemu bara deemuma. Kuni kan ganama rabbiin waa'ee isaa deemsa isa barsiisee nama deema kun. Boochuufis, hiphattuufis, rakkattuufis inuma deema inni niisu. Barateen suusii qaban isaan dubartii takkaan taa'uun jaallatan. Maadaa qabdu sinoo jooko maloo maloo, ijoollee shamarran teenya dhiisaa, baay'isee dhiisaa dhiisaa, hin boo'inaa dhiiraaf. Dhiiraafis hin boo'inaa, jireenya keessanittis dhiiran fidinaa, hojjedhaa, dalagaa keessan dalagadhaa, kaayyoo biyyaa baataniif yaada, kaayyoo keessan galmaan gaadhaa, karaa biyya keessanii gala, jireenyi teessee nama hin eegdu. Jireenyi teessee nama hin eegdu. Umrii teessan ofirraa hin fixinaa. Kana qullaa gandaatti deemtanii qullaan ta'ina, baadoon baadoodha, baadootti hin dhaqinaa. Si galee maallaqa ta'e waliin qabadhu. Waan barbaadde san godhadhu. Waan si barbaachise san godhadhu. Daayi ወደ አገርሽ biyya kee galee kabajaadhaan kan warri warra beeku. Tumtuu fa'a dhiira tumtuu fa'aatu asirra jira. Amma zarii tumtuu fa'aatti bu'aa jirtu sin amma biyya galtee kan abbaan abbaa beeku, kan haati haadha beektu, kan gosa beektu, kan zarii beektu. Zana jettee ofirraa kan qonna qotuu beeku, kan xeefii facaasuu beeku, kan garbuu facaasuu beekutti hormattee ofirraa daa'imatti deessattee jiraatta. Ganaa kana kan luqqaatu waan ishiin beektu, adiraashaa isaa hin beektu, gosa isaa hin beektu, gosi isaa budaa ta'e, goojee ta'e, qomaaxaa ta'e, tumtuu ta'e isaa hin beektu. Hin beektu. Dhiira dhiira miidiyaa kanarra maalti beekta? Inni bifti isaa ka biraati, dhaabanni isaa ka biraati, gosti isaa ka biraati. Kana jettee kana sammuu kee ciphistee, yaaddoftee, borjaajoftee, borjaajii keessa dabartee yookiin miidiyaa irra dhuftee yaa maaloo ani sumaa jee bo'aa jira jettee boossee mina ምን እዳለብሽ እናቴ? ምን እዳለብሽ? እኔ ቆንጆ የአረብ ሀገር ሴት diamond ነሽ አንቺ። መርጠሽ ነው የምትገዢው። ደግሞ ለወንድ ወላሂ dhugaa siin jedha. Maallaqa qabaannaan laal kan qabu hunduma jaallata. Sooressi illee hin jaallata bara. Akka itti biyyaa baane hin beekna bara naante goongoo takkaan biyyaa baane bara. Feestaalii qabannee biyyaa baare. Gaafa biyyaa baanu hin beektan miti akkamitti akka biyyaa baane. Hin beektanii har'aa asitti dhuftanii akkas tattaatu. Abbaan kee bar birrii ittiin uwwisan iyyuu kuuni bar mana milliqaa bakka meeqa seenanii biyya kana dhufte. Kan qabu horii isaa gurguree yookaan midhaan isaa gurguree yookaan lafa gurguree yookaan immoo liqeeffatee biyyaa baate. Kaayyoo biyyaa baasan galmaan gaadhu obboleetti kun maal baasa dayyuusa gandaati boosu. Dhiira shuxii dheettee maa boossaati? Shuxuma wandi liji. Yaakir beekku. Dhugaa siniin jedhaanoo anumas siniin jedhe. Dhiira jettee maa booja dhiira zarii isaan beekne jettee. Ana zarii isaan beektu adiraashaa isaan beektu mee maaltu nama boochise dhiira zarii isaan beekne jedhee anoo yaa rabbii kiyya rabbii keessanii jaatu isinuu fayyaa qabdanii hoo. Naan kaayya biyya baatanii san galmaan gaddaa dhugaa rabbii. Tish amma gizee biyya jirru maaloo amma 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 dhiirri dhufee amma isin jana janu kun bar gaafa biyya jirtan bar maqaa keessan iyyuu hin dha'u. Maal gizee kophata guuru san fa'aa maqaa keenya dha'anii nuti lama dhalanne bar harma durii sanii. Dur waa maqaa keenya dha'aa hirri kun bara amma bariyyee ati biyyaa baanaan iyyuu nu sitti dhudhufe malee dur bar maqaa keetu dha'u. Maqaa keetu dha'u haaftaamii intala haaftaamii jala jalan ture bar warri dhiiraa kun bar dhiira se bar dhiirri tun bar nama seetanii bar dhugaa rabbiin siniin jedhe bar daalattiin jala jalan bar gizee biyya jira saniyyuu gizee biyya jiru sanuu nuti daalatti kana bar garagalee nu laalanii intala haaftaamii haaftaamii dudda dubbee deemu malee intala miskiinaa kana dudda dubbeen deeman bar gizee biyya jiru sanuu. Nuti amma biyya baanaan iyyuu kaama makaa mallaqa qabna malee jaallatamne malee bara guzuma gizuma biyya jiru san maqaa keenya waa dha'oo warri dhiiraa kun. Maaloo daa qabduu sinoo kan isaa jettanii boossan kolkoloo. Rabbi akka waan biyyaa baataniif yaadadhaa baay'isu ijoollee teenya dhugaa rabbi. Dagatina akkaataa itti biyyaa baane san. Rabbi akkaataa itti biyyaa baane san hin dagatina. Haati kee abbaan kee waan qaban akaayii qaban gurguranii biyyaa si baasan. Kanaafuu kaayyoo kee galmaan gaadhu ati dhiiraaf jettee asirraa kolkolaa'iniiti. Adeemu cinqii isaa malee maaltu sirraa hafe? Sa'aatii isatti haasatu sarrafi. Amma barree amma mee ani dhuguma isiniin jedha mee shamara takka takka jedhaa tolaala. Iji ishii kun akkatti jallee iji ishii kun jallee iji ishii kun gurraacha'ee hin raftu hin raftu ka. Otuma isa wajjin nyam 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 jedhan lafti itti bari'a. Ganama kinoo tacanaabbasaatu kinoo kushiinaa arabaa keessa tacanaabbasaa oolte. Galgala isa wajjin gizee boqonnaa ishee hin raftu. Hin raftu kinoo hin raftu kinoo walumatti walumatti ususaatoo bulan. Saniin booda walitti ususuun immoo balaa guddaa fida. Daabboo ishee ol baasti. Daabboo baaste jireenyi ishii bada maal obbaan ijoolluma teenya tan akkamatti akka isaan itti manan hoon beeku ittuma himna ittuma himna waggaa afur kaakinoo asirraa iyyina nu dhaga'ani nu too maal sin goona ka. Numa iyyina nageessan isin. Dhiirri namaa miti ajoo dhiirri bofaan adda hin jirtu. Bofuma dhiirri tuni bofa.